anan jedhu seenu maaltu akkanatti si yaachise si maa yaaddoo aradii si yaadini maaltu si yaachise maalidha na si yaachisu kun ayoobse yaadinaan jetta odoo wanni meeqa jiru yaadinaan jetta haa seenu yaadde yaaduu baatte barri kun barhuma bu'aa buusun barri kun baruma san maaltu si yaachise mee maadhaan rakkinati yaaddu anan jedhu gini yoobse asii madaamin bi maqaa meeqanatti baasti takka bishqaaraa takka shaqaalaa takka kaddaamaa jetti garuu keenya kun maaluma biyyatti maatiin keenya nuuf yaadan maaliif garuume ay seenu atama sittuu kana hunda yaaddee jennaan mataa keetiif dhukkubsata seenu kun kanaafuu kan madaamis dhiiste kan maatis dhiiste yaada ofii keetitti deebiime ayoobse yaada mataa keetitti deebinaan jettaa anjiruun biyya ormaa nu gootur kan jireenyi biyya keenya maatii keenya godhee maatiin keenya asitti nu cannaqan bichaadha odoo dhageettee obsa irra gana obboleetti koo tokko maal naan jedhe beektaa birrii erkii naan jedhe ani birriin qabu silaachi odoon dhufin karoora baas maalan godhame obse ay seenu inni kun sibichaa miti garuu cannaqamtee odoon taane biyya ormaatti qilleessi isaatu si cannaqa garuu maatiin kee achi akka qarshii barbaadanan beeka hunduma isaaniiti hunduma keenya ani amma odoo na gaafatanis na gaafachuu dhiisanitti odoo na gaafatan kolfee dhiisa malee gaafa hundi cannaqamtee maal bu'aa baqqabattee seenuu koo ayoobse cinqinaan jetta asitti ana madaamin nama odoon ol kaadhee gakkaadhu akkana na gooti boqonnaa argadhu mee naan hin jettu isaan omaa boqonnaa na dhoowwatu maaloo seenu qoy waan tokko sitti ma yaaddee omaa bu'aan qabu kun waan ati gootu sitti mu yaada dura ati waan jiru irratti hunda yaaddee sammuu kee hin dhukkubsin dhugaasseen jedha yaaduu baattus saneessaa sanu hunduma waaqayyotti gati dhiisi waaqa bichaa irratti kadhadhu waaqayyoof dadhabamu hin jiru waaqa bichaa kadhadhu naan jettaa mee dhiisi waaqa kadhachuun anuma jiru ta'ee obse akkamatti garuu nuu yaada dadhabu maatii keenya soo ta'e bakka madaamii asii soo ta'e silaa akkana gootuun argitaa obse maal godhu akka feetin waa gootu hojii keenyan hojjetannaa kaayyoo biyyaa baaneef qabnaa galmaan ga'uudhaaf mataa keenya qabannaa maaltu si gube maaltu si aarsa amma aartee maal bu'aa qabare ayaarii dhiisime asittani uffadhu dubbii nyaadhu dubbii dhugu dubbii mee kana keessatti odoo jiru anachi maatiin kiyya naanna'uu didanu kee bichaa miti siin jedhe ati waan tokko seenaa namaan beekneef malee seenaa namaan beeku waaqadhuma kee bichaa miti har'a nuti uniformii kana yoo uffannu waan fokkisaa sitti fakkaata waan gaddeemne sitti fakkaata nuti ganaa fuulduratti akka joobiraa ifna waasa jahu ganaa ifna maaliif ifna ganaa maaliif hojjetta sitti mu namni kaayyoo qabu baalayyuu uffatee hin tarkaanfata እንደው uniformii kana uffanne dhiisi uffata laaltee ogaa namni meekaba dibatee uffatee bareeduu ba'u laalteeti ofitti gaddita ta'uu danda'a beesee nuti maaliif akkanatti hin bareedne maa akkanatti narraa hin taane jechuu dandeessaati hin jedhisittani moo waan meekaba ogaa dibatanii uffata babbareedoo uffatanii baal sitti fakkaatiin uniformii kana uffannee nuti nagaa qabna nagaa guutuu qabna jiraachuu dandeenya rafnu boqonnaa qabna deemnu boqonnaa qabna keessi keenya nagaa qabna mi'a amma qoy fakkeenya masii kenna akkasiif galu madaamdhuma bira jiru kana ilaalimi makiinaa ofii ishii danda'e qabdi qarshii ishii danda'e qabdi mana ishii danda'e mana bareedaa qabdi garuu nagaa guutuu qabdu maal faayidaa qabare inni nagaa nuuf kenne waaqayyo waa galatu jennee waaqa qabnu galateeffanne yoo jiraanne way maatii keenyaafis waaquma kadhanna dhiisi yaadiniiti ay seena ay obse ani maanan jedhu yoomuma garuu akkuma biyya ormaa tanatti nu dabarte
biyya keenyarra jiraanna badeegaa seenaa gudii qabda anan jedhu seenaa abdii of keessaa dhabde jechuudha. Abdii horadhu namni abdii qabu waan tokko illee dhabu sittanii maaliif fuulduratti abdii yoo amma qabaatte fuulduratti isaan ceeta. Har'a abdii yoo dhabde immoo ce'uu hin dandeessu. Maaliif ati maa akkasitti yaaddaa? Yooma nu jiraachis bakka dhalatanitti bakka kufanitti nafanii beektaa bakka mucucaata tokkotti hin haftu hin kufatta hin kaata jechuudha. Daandii dheeraan tokkoon fakkeenyaaf hoggaa jiru imala isaa hin gooteen deemta gaafa fedhatte gaaratti dhufta gaararraas gaaratti dhufta. Addunyaan tun akkas waan ta'eef maaliif si yaadannaqesi? Maal rakkatti maalitti hin goota? Kanaafuu sittamu waan nama ajaa'ibu akkasitti yaadin abdii godhadhu. Biyya teenyarra yoom teenye jiraanna kan jettu tan ganaa nuyyuu jiraannee biyyi teenya ifa taatee dachee ishee hundi nagaa taatee ganaa sabni ambiraatu biyya teenya irratti boqata. Abdii akkanaa horadhu. Abdii har'oon biyya keenya irraa fagaannee maal goona jettee abdiin kutin. Nuti shamarran jechuun kaayyoo guguddaa qabna, yaada guguddaa qabna. Garuu yoom galma geenyee ilma tarkaanfannan geenyu yoo ilma tarkaanfannan geenyu garuu guyyaan geenye tokko hin jira. Abdiin kutis seenu koo maaliif seena abdii kutta? Har'aati babbalaqqisa gamaa gamanaa kana laattee abdiin kutin ennaa gamaas bilbilanii kana naa godhi gamanaas bilbilanii kana naa godhi siin jedhan kana laalte ta'u kiyya jireenya maali jettee abdiin kutin hin jiraatta ganaa. Yoo waaqayyo jedhe malee yoo namni dhuma faayidaan qabu. Atarroo kan hiikoo silaa achis maatiin kiyya abdiin ittiin kennanii gargaarsa narraa barbaadu ani gaafa nasii gale maaltu na gargaaraa maali garuu carraan koo kun jechuu dandeessa miti. Sittan hima dhaggeeffadhu carraa kee waaqayyo siif baasa. Fuuldurri keenya dachee ta'a. Kanaaf waan akkanaa kun sitti dhaga'ame seenu kuffata.